laakin kore jira. Mani meeshaa tagulaan irraa waaqayyo. Mani kullaan uffatan jira miti mul'atu uffatan. Meeroo fanni. Meeree mani kullaan kuni. Mani giifti. Akka keessan irra durii shaashii uffatte shaarbii ofirra buusi bijaamaa uffatte deemuun dide. Ani ko yeroo godha. Kana yubaase maal? Maal jechuudha? Kana yubaase naannaa. Mani ala jindiimna malee maan akka irra durii jajjiree waan hunduma isaa ofirra naqeendee maal? Gabaa kanarraa kutuufi. Gabaa? Gabaa qabdi qaba. Mormi akkuma mana keessa naxalaa uffadde gaabii uffadde mana keessa taa'u lama taa'anii mana tafu. Agartuu. Anis baas. Na dhaggeeffata. Ati waan tokko isin jedhan yuusiifiin kanu maana gurguruu. Hiriyoonni koo maallaan jedhu. Yoo nama kee waa ofirratti fayyadame maallaan jechuu danda'u. Hawwiin akkuma warra durii faaraan akkuma baay'ee jira. Hiriyoota keetuu si arrabsam. Isayyuu immoo arra irbaata nan eegini. Eessatti? Maali irbaata nan eegini? Eessumaa faatu ijoollee wajjin bashannaan ta'a ijoollee obboloota kee wajjiniin. Haadha keetti miti kootu hin bultaan hin jedhan. Hin bulta qaama latte. Nan bulaa. Dargaan gammachiisii immoo bal'aasaa bukkee latte. Gammachiisii kennan bilbilaafi. Armee. Maasii jiru. Mucaa dhawuuf jetti. Amma si baasu. Anaamoo. Mucaa dhawuuf. Lakki isa dhugaanu sitti adeemanii si hafuudha. Maal? Armee wanta akkasiin jiru ijoolleen nu fanii nagaggeessuun bara. Akkasii. Hiriyoonni kun fanii nagaggeessu achiin nagahuu isaanii wajjin bashannannaa. Nan bulaa ganama immoo wanta ta'u jiru nan nufa. Mana isuma keetii irratti bulta qaba. Qullaa kootu siin jedhee. Harmi bakka ati jijjiiramtu miti bara wajjin isa namni jijjiiramatiin. Jijjiirama du'aa qaba. Natti ati waan akkaseenaati. Maal akkasii maal jijjiiramtu jijjiiramtu kee qullaa deemtee. Amma eessatti qullaa kana dura waaqayyo. Maanni qullaa nama uffataa jiru. Jijjiiramuu dhabi. Biyyootti si hawwisu waaqayyo. Maali waaqayyo namni tumdii irratti maal argitu? Agartuu. Uffadhu wayyaa lafiiti. Anaaf isi mana talaanaaf isi jiin dhaqaan. Nan naqa waan gammachiisu waamuuf iyyuu. Qullaa kottu naan jedhee mbula moo maalitti masheenii? Kottu deebi. Maaloo yoo lu fudhatte maal taati? Maal ta'a yoo la fudhatte? Akkasitti barbaadde miti siruma yoo laakkeetti barbaadde miti ijoolleen akkana jibbanii fi maal kun naan jedhu mana keessaa dhuftee naan jedhu yookiin karaarraa dhuftee naan jedhu ijoolleen na jibbu. Ati siluma yoo akkan jaallatamu barbaada akkana jibbanii amma hiriyaa koo keessaa gadi maal Agartuu argaa koo ajaa'amtu gooftaan sa'aatiin kudha darbee nama kootti hin deebiin. Sitti meeramoodha. Bila qe'ee kanatti gasii adeemsu qe'ee kanatti akka hin deebine sa'aatiin kudha darbee naan. Maannoo isaa kan hin nyaadhu naaf ilti kan hin uffadhu naaf ilti kan hin uffati kan uffadhu hawwii kana godhi hawwii sana dhiisi maal jechuudha ijoolleen hiriyoonni koo maallaan jedhu mucaa ishee booddeetti haftee daa'ima wayiidhaan yeroo hundumaa hiriyoota tokko biratti naqaaneessitti dhugaadha keettiin ima wajjin hin jiraan yookiin sii ba'een nan deemu nan agartu immoo dhugaadha harmee nan agartu maal jechuudha maanni manatti ishee laafa qoy amma aandoon barbaadatu badaa gammachiisisu waame. Baddeetta mallatos balleesse. Maal ijoollee maal utuma modhan qabaate wala beekan anna isheen bakkee duwwaa agarsiisaa deemtu. Utuma dhannitti jiraate ho'i. Utuufaan qabaate qabna gooti kuni. Namni lafee akkas gochaa deeman. In gubataa mana guddeessi yaa gubu'e. Maali hin gubadde ho'i. Maali giifti koo maaliif nagaana dhoowwattuu maaloo. Halkan sineegaa bulaa manni. Sineegaa bulee isin galabbatamtanii raftu gaafanni asii sarroota wajjin kokkee wal qabu. Galabbatamtanii miti. Dhala guddisa balleessitanii mataarra nuyyiina guyyaa guyyaallee rafna halkanoo eegumsa keessaniif rafnu. Ana bitafamallee guddisa balleessinaan jettu gaa. Guddisa balleessitaniiti. Guddisa kan balleessi. Akka hiriyaa keessanitti loltuu. Injiraama yoo yaaqiraalee fudhattu ati. Maanni guddisa balleesseen kee sakamtu guddisa tolchatu moo. Ciisichaa keessattuu sirrii miti man injiraan godhadheen beeku. Haadhu Zaayyumoo. Maali fuulli keessanoo gubateef kinoo sin gubdee maaloo keessi keessan immoo maal fakkaata? Keessa kootu argite ho'i. Keessa kootu argite ho'i. Anuu gammadeeni keessi keessan gubataadha yam. Boqqolloo abiddaratti gubateef ta'e. Maaloo maaliif durba bara kana akka dhugaa amma ilmoo keessan ilaamee ilmoo keessanitti hin dabarsiin malee afaani hin taatu intalli keessan kun waa baay'een argaman halkan gaafa dallaa kana jala naannofte heloo maaloo bucco
Maanni buchoon saree asii ijuudha. Maali haadha dureetti maali ijoollee akkasitti guddisuun maali? Haadha dureetti ishee durii waan taate. Ati soo maal kun hawaasa muudhaa qabda. Utuu mana kana keessa jiru haadha dureetti haadha agartuudha. Maarree ishiin achi dureedha. Sammuu Ishii wajjin gaafa haasa'u ishii waamu malee natti hin tolu. Kanaaf sirreessaa dhugaa dhala yoo sirreeffatan yoo kuntuutan malee hin ta'u guddisa. Maal godhinaan jettee? Of harkaan baasi. Maal godhinaan jettee mee amma kun harkaan kala guutume hanna rafa miti. Akka bilbila kana asootti achootti. Isa dhuftee hojii isaan jira kan oola achi jala isaan jira. Achoorfiti. Akka bilbila kana ofiisitti bulti. Si'a tokko hin limu jettu. Amma maal gooti? Qullaan deemaa jetti. Qullaa. Kanaa qullaa qulqulluu. Akka dhalatteetti. Halkan moo qorri ishiin tuquun jedhe uumaa nuunfanne guyyaa tokko baatee nanne. Kanaa ol qullaa ishii dhufte. Hin argitee? Buchoo koo gaafatu. Hin argitee? Achiin garagalee. Ani ilaalle. Maal gochuu laalla? Maal saree koo ati meeshaa dhugaa mi'aati. Ila isa dhugaa. Nama si godhu. Ani mana kana akka Sinfuusisaan abbaa barbaade. Isa laaleni maali mooraa kana nangalaa gaafuman dhufu nangalaa isa laaleni. Maatiidhaa misiin. Maaloo egaa maalaa softi moo? Maalaa softi? Waan baay'ee haasofti. Heeruma yaaddiidha. Buchoo koo itti saroonni bilbila haasawuu eegalanii. Buchoo taanaan xinnoo dhaadhiis. Xinnoo wayiidha. Moo saroota faranjii ni haasa'u. Saree maaliiti? Dhiiraan jedhu. Dhiira moo? Beetuudha. Namaan sareedhu. Lakki akka marfannaa wayiiti. Durii yeroo kan keenya maa hin namaati. Durii yeroo isa kan kooti ishee kan kooti ennaniire inni buchoo kootti deebi'e ammaa kun buchoo waliin jedhu. Anoo saree wayiitu dhaga'uu dide moo buchoo gaafa isheen. Ati moo sababii maa hojii saree hojjettu bituu waan dhumtuuf sareessitti fakkaata. Nanne nama gaa qullaa shillaallee intala keessa safuu barsiifadha dhugaa hin ta'u maaliif hin ta'u amman hirriiba keessa olutaaleen gad deebi'e amman olutaaleen gad deebi'e halkan nama balbala seenaa jira laatadee isa dhugaa gaafan ka'u halkarra jira. Asuma waan asitti muuga kana booda mana kana keessa ol galee lafuu hin danda'amu hojii waardiyyaa balbalarra. Akkamitti walii gallee. Amma moo inni dide gaa na qufe gaa. Nyaanna ga'e gaa ammoo irraaftu gaa siree korra ol deebite achi dhaqii dhiitaa. Saree san bukkee moo iddoo buufadhuuti. Faddaalicha naawaa maatiin hambaa. Isa dhugaa. Narraa calee hojii si jibbisiisa. Nyaatumti keessan unaan taane man. Maasi godhe. Dhugaa naan taane. Nuuni yoo ergisii hojii nyaachuutti kaane dhiigii keenya lolli inni deemne gaduma deemne malee isa. Nam furdat deeman. Furdattee. Nam furdat deem. Yeroo inni furdatu namni maallaqa qabaa laata waan ta'e hin barbaadu. Isa amma gabaadhuma iyyuu gaafan bahu maal waa qabdaa hinaan jedhu. Maal ta'a yeroo hangana miicattee? Maali? Isa miicaddaree yoo hirkina asirraa fi gadirra guyyaa wachi jala oolaan hojjettu maaleessare. Reeffa keessa jira saanduqa reeffaati abaalichi. Isa dhugaa namatti hin gafiina boru nama taana hojjenne. Nusi nama taana boru hojjenne. Dala konaana daf. Intala keessan guddisa balleessitanii maan sin ilaalla guddifadha irra deebi'aatti. Ateen barbaadu intala kan. Asii barbaada maal taateetti quufan gadda akka morma na dha'ee lafaan na dha'uuf immoo kan maalitti inni barbaadu. Dhiira yaaddeetti maaloo. Inni ishuma ishii buchoo ittuu sanatuun akka na kutuma asirra na dhaabatu. Ani gaamee garaa dhalaatiin danda'u dhaqee ilaalladhee dhufa. Dhaqeen ilaalladhee dhufa mana kana keessa teessee na eeggataan immoo mana kana keessa waa badee na eeggataan immoo waan lama siin jedhe. Asumaan ciisaamanii isaaf iyyaadde garuu hin naqon. Maal godhare? Maal taama yoo ta'e ilaaltee soo dhiiraayi? Sitoo irree qaba soo nyaatee bulaayi? Maal godhaa dhiirummaan koo isa na caaluun na gombisa'u? Maal? Maal? Maani qilleensa wayiidhaa bubbee wayiidhaati. Gaaddidduu qabdi. Dhiisi mee dhugaa waan siniif ta'u waan siin ta'u dambaafne ati dhugaa. Lafarraa na shamarraniif gaariidha dhaneen naan ijoollee shamarraniif wanta bu'aa qabudha naan jedhe. Lafarraa na kaastee gaariidha.
Callisii qabadhu dhugaa. Nafur irra deebii sana naasamu. Rakkoon qabu illee yeroo biraa naata. Ansi fedheen wanta nti jedhee yaadeen hin jiru namoota bira akkas hin deemee jetture. qoradhaa. Jaalala maaltu tuban jedhaa. Maaltu namaa ta'an jedhaa. Nama naasisuun maaliif fayyadan jedhannaan furdinaa fayyadanii furdinaaf immoo jaalallee qofan hin taane nama na jaallatu nama hin jaalladhu fan hin taane maaliif taasise jedhu yaadeen gara kee dhufeessa kanaaf immoo akkasitti gammadabdii guddaan qaban naynati. Akkasin jetture lubbuu. Inneen furdatta. Akkasin jetture lubbuu silumayyoo ani kun hangalee naasuu barbaaddeetiin se'ee naan dhufnee turree qabika. Ati kanan babbaatiin wanta kana baasitti taasiin wanta baasitti ta'u wanta sirakkisu hundas ani siif jira. Silumayyoo ammani maazirii keetii walii galaan jirru malee mallatteesseen gara keetti akka ba'aa sitti hin taane wanta hundumayyuu ani ba'aa kee baachuuf qophiidha ka. Siinim lubbuu ammayyuu mittan ishee wajjin wal gumnee jiraanna yookiin na fudhadhuuti wajjin jiraannaatis jaartu maali abuufuma bakkeetti wal gubuurra isheenis nama naana gubdee nan danda'an. Iddoo kanatti ammalaa wanta yaadamutu jiraan bee maaliidhaan si bulchuu danda'a? Amma akkuma ormaarri wala moolii yaadanii karaarra deeman kana isaanumallee akkasillee godheessi jiraachisa jechuutti hin dandeenye. Maal nyaatta muka ani ofii kooti shanitti qursii walitti shanitti cireedhaa fi laaqana walitti nyaadha. Mani deegaa? Laaqanaa fi walumatti ni irbaati nyaadha. Biyya deegaa jirtamu? Biyya deegaa miti ani amaluma kooti fi akkanumatti humnumaan hin jiraachisa malee amma waan tokko dhugaa wanta ittiin gaa'ela jiraachisuu danda'u qabu. Jaalala uumuudha jaalala dhiibbaa jaalala barsiisuu namni nurraa maal barata isa dhuuni yaada malee ani amma si jiraachisuu hin geenye dhugaa. Oodis ani sarmee koo wajjin hin jiraadha atis qofaa keetti akkiitti hin jiraadhan illee hin danda'an osoo waan akkasii kan manaa danda'an jiran. Isaan miti mana akkana jedhee ani sarpiraayisii gochuuf malee ani si jiraachisuu danda'u maal siif jedhee wanti hin jira lafti na lillitti hin jira kana qofa natti himan. Akkasin jetture. Maal amma karaa irratti ani nama sumaaf jedhee nama gaarii ta'e malee nama gaarii miti himan. Siif garuu wanti nan hin ta'in hin jiru. Boolli nan lillitti hin jiru. Si jiraachifachuudha kaayyoon koo. Si guddifachuudha kaayyoon koo. Maarree akkamitti akkas jettan. Beekasoo sallee beeka kan afaan tokko hin taanellee hin jiru beeka. Nan gubadhee namni safara kanaayyuu argaa koo baqate. Agartuu kooti agartuudhaa. Maal sammoo ija toona dhukkubaa ija kootu seeraan nan hubatu maal ija na dhukkuba maleessa agartuun koo waan akkasii gochuu hin geenye ishee miti isa dhugaati ija kootu ija na barrisa malee maal isaanos laayyoo akkas gadi ba'anii akkas gadi baate malee maal agartuudhaare agartuu silaammoo nawwaatti ka maaleessa agartuu koo intalli tokko safara kanaa fakkaattiidhan malee lakki ija kooti malee maal agartuun koo silaammoo agartuu koo akkatti ilaalaa. Waan tokko yoo dhugaa agartuu koo kanan gootu maaleessaa mucaa wallaaltu yaa waaq naadhiis agartuu koo jechuu koof naadhiis yaa waaq mucaa wallaaltu tanfarrisaa jiru. Maanni iji koo kuni qilleensi bara seenaas immoo dhiiraa durba ol fukkee dhaabee waan hin taane namatti agarsiisaa jedhan malee agartuu koo miti. Isa dhugaati agartuu koo miti kunoo agartuu koo miti kunoo maaleessaa agartuun koo waan akkasiin gooti. Arbiin dufi wayyoo mana kun ara naajiste asin hin jennee nan naajiste sin jedhee raamani koosin dhaabanu sin jenna saaba keedha kun hundumtuu waan akka. Itti maqoo itti nu wajjin akkasiif ta'e itti wajjin. Inni kunoo. Akkasi. Maalan jedhanii gaamma. Dhungadhu dhugaa. Dhugaadha dhungadhu. Itti qorree. Dhugaa. Akkasi yaadda miti dhugaa. Akkasi yaadda miti. Ani ishiidhaaf dhugaa itti qorree harkattan baadhee akka kanatti guddisu nama mucoo keessan guddisuudha eebbatti baatudha. Atis beekaa nama lemmuu akkana dhuguma naateeti maal namni maallaan jedha kan harmee maaloo kai manatti gallaasomna shi waan hunduma isaayyuu namni amma maal nuun jedha maal amma kanan rakkate ani waan zibira lama wallixuun na beekoo gootamuu ol galla lama kunna be dhugaadha guyyaa naqee of ajjeesee hin beeku maaltu ofuma sitti fakkeesse malee wanti tokko iyyuu hin jiru akkati yaaddees immoo miti waan dundumtu waan tokko iyyuu argite ofuma wanta ati yaaddu samma waan hin taane yaaddaam ofuma keetii waan hin taane yaaddee nama yaachisiiste namni nama gargaaruuf jedhellee fayyabbaa nagaa of sodaate nan qaajaa ilaahi akka ilaali ka ani ko mana kee kasitti waan jedhama